akkam jirtanii? Wayyaadhaa kan bultaniin jedhaa warri ganama kaatanii, warri lafti dhiyaa jirtu akkam ooltan jedhaa. Yaada gabaabaa tokko anillee badee jiraa xiqqoo, yaada gabaabaa tokko isiniif dubbadha jedhee dhufe jechuudha. Wanuma garaa na nyaattee fi maaf kophaa koomtiin xaalle ka jedhu. Sometimes kophaa oduu dubbatanii namatti tolee jedhaa. Sanumaaf yaada gabaabaa tokkoon isiniif dhufe, qabeen dhufe jechuudha. Yoo dakiiqaa 15 hanga 20 dubbadha jedhee yaada qaba. Qabxii isan keessatti wanti guddaan irraa dubbachuu barbaadu cultural genocide Oromoo irratti deemaa jiru. Kan godhaa jiru ammoo Oromoo ta'uu, numa ta'uu jechuudha. Akkamitti diinni akkanu cabsaa jiru irra guddisee dubbachuu barbaada. Kun ammoo hanqina propaganda keenya, hanqina haasaa keenya akkamitti mootummaan PP, mootummaan nafxanyaa kuni Oromoo irra Oromoo of godhee Oromoo ittiin balleessaa jira. Fakkeenyaaf loogoo dhiyeenya kanarraa dubbataa turtan namni baay'eeni asxaa jedhan fakkaata afaan Oromootiini. Akkasumas ammoo barruu kalee bahe tokko waa'ee master plan jechuu dandeenya. Kaas deebi'eeti nama lafa qotee bulaa tuulamaa kaangoo irra jiru aguddatu xiqqaatu warroonni Oromiyaa irra jiru tuulamuma jenna. Tuulamuma illee jechuu waan analiisa opiidiyoo tuulama keessa ba'atutu jedhaa. Garuu lafa tuulamaati kan badaa jiru. Kun ammoo actually jalqaba irratti dubbadhee jedhu waa'ee hedduun keessan biyya fakkeenyaaf akka Yemenii fi biyya keenyarra nuuf barreessitanii, naaf barreessitanii waan tokko akka isiniif galu barbaada. Akkanumarraa jalqabeetiin kaawwan qabdi bal'aa waan ta'eef itti deebi'ee jedha jechuudha. Ila maal isiniif fakkaate? Ji'a adoon ji'a tokkoon dura moo ji'a lamaan dura hin beeku waa'ee dipilomaasii deemuun illee xiqqoo isinitti mee jedha jechuudha. Garuu sa'aatii guddaan qabu walumaa galatti yoo guddate liiga 20 bakka deemu waan qabuuf. So gaaf dura UNHCR dubbi warra Yemeniif warra UNHCR dubbisnee jennee marii adda addaa kaasaa adda addaa qabnu isinitti dubbannee jirra. San jechuun humna qabnaa waa godhaa jirraa jechuu kiyyaa miti jechuu kennaa miti. Because namoonni hedduun kun namaa jirtanii waa hedduu nutti ergaa jirtan. Kapaasitii akkasii hin qabnu, humna akkasii hin qabnu, informeeshina keessa mara fuunee bakka tokko geessuuf namoota 1,000 biyya Yaman keessatti, biyya keenya keessatti namni keenya kan rakkoo hedduurra jirtanii isin argaa jirraa, isin dhagaa jirraa, keessattuu warra ibiddarraa haftanii hanga dandeenyeen godhaa jirraa. Fokasiin paarotiin keenya irratti warroota ibiddarraa haftee biyyoota adda addaa waan adda addaa godhaa jirraa jechuudha. Kun ammoo yaalaa jirraa jechuu kiyya jala maree isinitti himuu barbaadeetiin kana yaalaa jirraa malee wanta akkana jennu miti. So please na hubadhaa bakka sana irratti dookumentii warroonni ergaa jirtanii akka malee overwhelming nu godhaa jirtanii mucayyoodhaaf illee kan ergaa jirtanii mucayyoo wanti Oromoo miti wanti isin godhaa jirtu data filing fi nu'uu fi warra dhaabbolee akka Red Cross dhaabbata adda addaa hedduu deemtee jettii rakkoo kana himuudha. Wanti nu godhaa jirra himuu qofaa. Kanaaf iyyuu informeeshina akka gurmaahaa komiiniti jalatti yookiin dhaaba biraa dhaabbadhaa gurmaahaatiin nutti himaa. Because information akka malee overflow nu godhee jira jechuudha. Warra keenyaa jirtanillee jechuudha. Haala xiqqoo gaarii progressii irra jirra. Garasillee namoonni keenya kuma hedduutu jira. Kaampii lamaan keessa ka jiru, Nairobi ka jiru, bakka adda addaa ka jirtan quba qabnaa dhagahaa jirra. Sanillee wanti nu godhaa jiru impaakt sana gammaa UN waliin geenye garuu kakatabaatumaan jirra. Itti deemutti jirra jechuu isin barbaadeetiin kanniin lamaan akka wannatti yaadatti isin dubbadheetiin wannatti ajandaa kaawwan kan isin jedhe sanitti dabraa jechuudha. Dhiyeenya kana social media irra kanaan dhahaa ture waa'ee loogoo fi master plan dha. Mee sanillee itti deebi'ee jedha waan raajina ta'e tokko isinitti mee jedha. Oromoo keessatti gantuun kijibduuni bakka qabdi, bakka guddaa qabdi. Garuu namni Oromoof du'aa jiru, Oromoof wanni jiraa jiru ageetti hangas maraan qabdu. Warroonni na dhagaa jirtan amma namoota hedduu tas keessa jirtanii na ilaalaa jirtanii mee onnummaan ani isin irraa barbaadu tokko yoo jiraadhe, yoo siree irratti baanee galgala rafnu
yookiin ammoo rafnee ganama yoo kaane animaal godhe kalee animaal godhe hadha galgala yoo ta'e ammoo animaal godhe hadha. Because qabsoo Oromoo tana keessatti namni hedduun hin jaanjofna. Namni hedduun garaan nu gubatee jira. Maaf uummanni keenya persentii 60 ta'ee persentii 40 ta'ee biyya san keessatti lafee fi duddi dhukni Itoophiyaa Oromoodha. Qabsoo kana keessatti garuu gadi galuun Itoophiyaa keessa qofa otoo hin ta'in biyyoottan ollaa akkuma akkasiin dura yeroo baay'ee isinitti mee jedhe kabakka hin qabne Yaman keessatti kabakka hin qabne Oromoodha. Somaalee sabaaf sablammii Itoophiyaa kaawwan lamaanii sababoota lamaan kaawwanii achi ammoo dhumarratti Oromoodha. Maaliif Oromoon biyya Itoophiyaa keessatti lakkoofsaan 40 yoo ta'e 20 50 yoo ta'e bakka dhabee jedhe. Fakkeenyaaf biyya nu jirru kana keessatti harki 70 harki 60 faranjiidha. Uummanni sabaaf sablammii biyya kanaa gurraacha ta'ee warra Ispaanish ta'ee kana keessatti bakka argatuu fi dhiibbataa jira. Oromoon ammoo guddaa ta'eetiin wanna ta'e jira. Maaliif onni kun? Mee ilaaltanii jirtanii ani maal godhe? Nama dhiyeenya kana waan inni argaa jiru asxaatti deebi'ee jedha. Waan kashlabbee yoo ta'u wanna infaakti an akka yaada kiyyatti ka argaa jiru. Aangoorra ka jiru OPD'dha. OPD'n tun harki guddaan uummata Oromoo keessatti galee afaan Oromoo dubbataa an Oromoodha jedhee Oromoo ammoo gadi galuu qabu irratti qalchaa jiru. Oromoon qulqulluun ammoo nama isa bira dhaabbatuun qabu. Because ijaaramiinsi impaayera Itoophiyaa akkaataan itti ijaaramte Oromoo diiguudhaatti. Uumiinsummaan Itoophiyaa yoo seera isii dubbistanii uumiinsa keessattuu sabaaf sablammiin miidhamee jira. Sabaa akka Somaalee amma yoo ilaaltanii jettanii Affaariin ofitti dhiyeessuu barbaadde yoo naaf tanyaatun. Somaaliin hin tuttu akkasumas. Infaakta agaa biyya aangoo dhufee jiru waan Somaaliin jettu godhaafi jira. Harka guddaa jechuudha. Hin tuqne, itti hin buune, Mustafeen haga danda'ee jiru ONLF ofitti galchuuf yaalee haalee mootummaa jigaa jiru kana biraa deemanii jedhan malee wanta kan goone. Xiyyeeffannaan mootummaan kalees mootummaa achi duras mootummaan kunis xiyyeeffannaan isaa Oromoo irratti. Garuu yoo dubbatu an Oromoof jedhee dubbatee jedha. An Oromoodha jedhee dubbata. Mee warroonni naaf xinnoonni kaanii Oromiyaa keessa ta'anii baran achi dhiisaati. Dhiifama naa godha. Ani nama bilisaa tokko waan fedhe dubbachuu danda'a. Of course dhaaba bakka bu'aa waan hin ta'ee fi neeggadhee dubbadha hanga ta'ee jechuudha. Mee warra mootummaa irra jiru achi dhiisaati. Warroonni abbootiin amantoota yoo waan sagaagalummaa dalagan, yoo waan hamaa dalagan ka isaanii akka waraanaa dhaabbatu 99. Akkamitti qabsoon Oromoo galma gahuu dandeetti si galee because ka dubbannu ka biraati. Ka qaannu ka biraati. Ka dalagnu immoo ka biraati. Namoota yakka dalagan san yakkaaf dhiyeessuu hin dandeenye Oromoo keessatti. Yakka si galee namoota waan hamtuu dalagu san abboota nama san dubbachuu dhiisnee maa waa'ee isaa himtanitti haasaan guddaan san. Yeroo baay'ee abbaa bakka balleessi san otoo hin ta'in atiin dhugaa dubbattee jette maa dubbatteefis nyaatan. Yeroo baay'ee kan hin argu jechuudha. Warroonni kana garaa jiru, kana isaa jiru, kana sheer godhaa jiru, chaachitti ta'ee, masgiidatti ta'ee, komiitii keessatti ta'ee si galee ka ofumaa of gaafachuu qabnu. Qabsoon ta'een akkamitti bara maraanii qabbanooftu because yoo dhugaa dubbannee jenne. Qabsoon nama xiqqaadhaan galma gahuu hin dandeettu. Warri kun biyyallee jirta waan dhageeffataniif si taa'imu. Qabsoon Oromoo uummata diyaasporaa ala taa'eetiin bilisummaa fiduu hin danda'u. Yoo gabrummaan kun uummata Oromoo irratti miidhaa godhaa hin jirre taate namni 20 namni 100 diyaasporaa taa'ee jiruu isaa dhiisee qabsoo kan jijjiiraa fiduu hin danda'u. Warri diyaasporaa ka godhuu danda'u akka addunyaan isin dhageettu godhu. Sana immoo godhaa jira. Godhee successful ta'ee dhibbaatti itti hin dhiyaanne. Godhaa jira. Ka godhuu danda'u qabsoo lafarratti sochii socho'aa jiru irratti akka sagalee addunyaan gurra dhageettu godhu. Sana immoo godhaa jira. Beeka gariin si galee ana malee sardoon hin bahin akka jettan si galee ani lolaa jira. Kanaafuu ati hin dubbatin ka jedhu hedduu agarree jira. Qabsoon akkasii otoo ka garma ka geettu taate qaaka garmaan nu geette. Hin geettu.
qabsoo kana keessatti uummanni Oromoo yoo kan galmaan geenna taate, yoo qabsoo kana irra oolla taate, boo'icha kana hin fedhina taate waliin deemuu qabna. Ka gamansas, ka karaa nagaas, karaa nagaa illee jennu, karaa nagaa ciisnes irratti bayanaa miti. Ka karaa qabeenis jechuudha. Itti deebinee ammoo warroota sagaagaltoota oppidiyoo taate, amaara taate, gosa biraa taate, afaan Oromoo dubbataa nu qaqqabtu mana amantaa Oromoo keessa taa'anii amantaa musliimas ta'e. Because manni Oromoo harka 98 musliima, musliimaaf kiristaana. Okay, kiristaana paastarii ta'ee qabsoo Oromoo kana keessatti gaafa tokko dubbatee hin beeku. Si galee gaafa uummata Oromoo qoodinsa afaan Oromoo dubbata si galee ani Oromoodha jedha. Ani Oromoodha jedhee abbaa amantaa ta'ee qabsoo Oromoo du'iinsa uummanni Oromoo keessatti kan hin dubbanne. Hidhamiinsa uummanni Oromoo waggaa tokko walakkaa waggaa lama kana keessatti akkanatti miidhame kan hin dubbanne. Akkamitti isin warroo sheekota kanaan salaattan? Akkamitti paastaroota kanaan deemtan? Because paastaroonni kan beeknu yeroo baay'ee mana amantaattu qabsoo tokko keessattuu uummata amantaa hordofu yoo ta'e uummata kanatu qabsoo kanaan deema. Kaleen amma guyyaan Martin Luther King dha. Martin Luther King yoo beektan paastariidha. Sheeka kiristaanaati. Paastaroota kiristaanaa gurraachatu hiriira itti uummata itti baasaa ture. Warroota kanatu haga marti hiikamutti, haga marti bilisoomutti makiinaa hin yaabbannu jedhee waggaa tokkoof oli luka jalaatiin maayilii hedduu deemaa dalagaa turan. Murannoodhaan beekamu. Sheekoleetu paastariitu isteejii irra taa'eetiin hanga jijjiirraa mootummaan fidutti taaksii warra adii hin yaabbannu, baasa warra adii hin yaabbannu jedheetiin didee jedha. Keenna sheekni maal godhaa jira? Because maleekaadha waaqan tuqin akka jedhu leenuma jiraas keessa suni dhimma hin qabu. Garuu sheekoleen teenna paastiroonni keenna qabsoo amma jiru irratti warroonni masgiida deemtanii salaattan, warroonni charchii dhaqanii ilaalaa jirtanii paastiriin keessan kan isin salaachisu, kan isin hin deemu qabsoo jirtu kana keessatti hangam dubbataa jira? Maali rabbiin ka jedhe? Maaliif rabbiin ka jedhe uummata hiyyeessaa, uummata dadhabaaf, uummata gabroomiif dubbadhaa jedhe? Kana baayibiliitu jedhe? Kana quraanatu jedhe? Sheekoleen teessanii paastoroonni keessanii hojii sagaagalummaa darbatu bikkoota ani akka dubartiitti hin dubbadhee jira. Dubartiidhas, Oromoodhas, dubartiidhas. Because akka Oromootti miidhama, akka dubartiitti miidhaa guddatu jira. Oromoo keessatti jechuudha. Kan ol baasanii dubbanne Oromoo maleekaa fakkeessine akkaan dubartii miidhaan jirtu suni kijiba. Dhugaan jirtu baasuu qabna. So akkamitti karaa jisni ta'u si galee meeqa kennatu abbootii amantaa? Amantaa jalatti uffatanii uummata keenya adoolchanii akkuma oppidiyoon aangoo irra jirtu amantaa keessa taa'anii ganda maratti yaada hin dhageettan taasii galee ortodoksii chaachii keessatti yeroo baay'ee warroonni Oromiyaa keessatti salaachisan amaara keessaa dhufanii jedhan. Dalagaan jiraa ammoo amantaa uffatanii hojii amantaati uummata keenya adoolchuudha. Akka uummanni keenya hin kaane, akka uummanni keenya hin dubbanne jechuudha. So harki 98 uummanni keenya amantaa jala jira. Musliimaaf kiristaana jechuudha. Harki 98 ka jaraan deemu shofeerri jara, ajajaan jara, qabsoo kana yoo adoochu taate qabsoon Oromoo akkamitti galma geetti? Qabsoon Oromoo harki 98 shofeerri jara kan hin dubbanne taate aktivistiin jijjiirraa maal fiduu dandeette? Kan ispeeshaalii warra biyya alaatiif dubbadhaa warra biyya keessaatiif illee hin dalagaa jechuudha. Warra biyya keessaas qabsoo kana keessa ka jirtan hin sodaannee. In sodaatanii sanii socho'uu dhabanii jira. Namni gaarii hin dubbata. Naaf galee jira. Garuu ammoo kijiba jedhee ilaalee jira. Harka guddaa. Maaf isin fakkaate? Warroonni sabni akka Tigree Finfinnee keessa taa'anii, Itoophiyaa keessa taa'anii rakkoo uummata jalaarra gahee jedhu dhoksanii viidiyoo gadi baasan. Keenya ka Oromoo as Ameerikaa taa'ee mootummaa Ameerikaaf dalagaatiin hojiin aari'an jee sodaata. Waa'ee rakkoo Oromoo hin dubbatu waa hojiin aari'an jee sodaata. Miilaala. Ru'ii jaraa kennaniitiin hojii miti ru'ii jaraa kennaniitiin informeeshina rakkoo Tigree irra gahaa jiru baasaa jiran. Oromoon ammoo siree irra taa'ee waa'ee isinii galee shamarran dubbifataa waa hedduu godhaa abbootiin amantaa jechuudha. Qabsoo Oromoo ammoo akka dubban adoochee jira. Warroota kanatu kumaatamaa namni jala deemee jira. Moraal kaanchasiin hin jiru. Moraal kaanchas. Ka amantaa warroonni amantaa musliimaatiif kiristaana hordofu akkasumas immoo Oromoonni biyya keessa jiru. What is the moral conscience?
Moral consciousness jechuun ilmi namaa jalqaba irratti bilisa ta'uu qaba. Nyaachuu qaba, dhuguu qaba, mana qabaachuu qaba, jiraachuu jechuudha. Namni keenya gubbaale keessatti akkasitti beelahee jira. Booran keessatti akkasitti beelahee jira. Mootummaan beekan beela naannoo baalee jiru akkasitti dhoksu. Because UNHCR gaafachuu hin didee. Dhaabbata hedduu itti dubbachuu hin didee jedhe. Kanaaf gaafachuu didee. Ani beelaaf nama kadhachuu dhiisee jiran jedhe. Eenyuun iyyuu ammaa achi kadhaaf hin seeru. Garuu information kana sharing godhee jira. Kadhachuu didee dhoksee jedhee uummanni baalee qabsoo kana keessatti ammaa hirmaataa jira. Hirmaataa ture akka waggaa tokkoof cinaa kana jechuudha. Uummanni Harargee, uummanni Wallaggaa hangam qabsoo kanaaf olii hidhatee gadi ka'ee jedhe. Because uummanni xiqqaan uummanni akka Tigree qabsoo mootummaan abbaa irreen bulchu jedhee ru'ii ofii kennee joonosaayidii irratti ta'aa jira. Kennammoo sigalee jiruudha maali? Ijoollee guddifadhaa miti. Ani iskuula deemuu qaba miti. Iskuula ofii deemaa, iskuula dhiisaafii miti. Ijoollee ofii guddisadha jedha hojii kana keessa seenaa Oromoo keessatti kan hin argee jedhee Oromoon Amaarin ajjeessaa jirtu yookiin Tigreen ajjeessaa jirtu ofii kennaa of ajjeessisaa jirra. Illiitiin Finfinnee keessa jiru amma Baaldiraas Gubbaan jedhamu sun mana hidhaatii gabbahee Baardiyaa deemeetiin sigalee waraanaaf qopheenna jedhee qopheessee jira. Waraanuu hin dandeettu, hin kijibdi waraanuu hin dandeettu. Garuu hoo mootummaa kana akka waliin dhageenye fakkeessanii cinaallee ampirishuu dhiibbaan illee dhugaan illee keessa jiraachuu danda'a. Fakkeessanii Oromoon sigalee daqiiqaa takka hin eeggu deebitee harka dhoofuuf deemti jechuudha. Harka dhoofuuf deemnaa jechuudha warra kanaaf. Garuu qabsoon kun yoo isitti hirmaatan qabsoo kana gadi baatanii ofirra lolachuu qabdan qabsoo kana yoo dandeettan gara dandeenya gadi baatanii dubbachuu qabdan warroonni biyya alaa jirtan ammoo mooraa istaandii biyya. Nagaa keessa jirta. Biyya Middle East jiraatan biyyoota West kan keessa jiraatan of gaafachuu qabdan. Qabsoo kana irratti gumaacha maal godhee? Feesbuukiin kun meeshaa ammayyaa kana meeshaa ammayyaati. Sooshaal miidiyaa kun. Sooshaal miidiyaa kana fayyadamee ani maal godhee? Ani maal sheedhe? Hadha maal baradhe? Hadha ijoollee tiyyaa maal godhaa jedhe? Maal goote ijoolleen ta'e? Because ijoolleen ta'e amma wanti Oromoo akka distraakti godhu hin barbaadu. Ijoolleen hambaa haa dalagduu barbaanne. Because Oromoo community keessa waggaa baay'eef hin dalage. Ijoollee ta'enna bakka Oromoo kana fiduu hin barbaannu. Maa achitti ijoollee garuu ijoolleen hambaa haa dhuftu, haati manaa haa dubartiin hambaa haa dhuftu barbaanna. This is the truth. Yoo ofii kennaan goone qabsoo kanarratti galma gahuu hin dandeenye. Yoo abbootiin amantootaa yoo hojii badaa dalagan. Yoo itti ka hin gaafatamne alaa dhufee nu cabsaa hin jiru isin jedhe. Ofii masgiida keessatti illee, charchii keessatti illee uummanni alaa dhufee isin qajeelchu tokko hin jiru. Uummata mana keessa jiru warrooti nama san hordoftan cabsuu qabdan nama san. Nama san baasuu qabdan dhugaa. Because afaan Oromoo dubbataa, maqaa Oromoo baasaa, Oromoo diiguuf qofatu qaba atas keessa. Uummanni Oromoo taa'eetu maal laalee jedha. Maraa fudhannee jenna. No. Because in dadhaba kan namni ijaa jiru kun ijee dadhaba. Ijee dadhaba. Gaafa abbaan kun ijee dadhabee jedhe nama dubbatu dhabamee jedha. Akka sana hin taane amantaa jalatti hirkifatanii qabsoo Oromoo warroon dubbataa hin turre. Kayroo ammoo dogongorri qoodamiinsa Oromoo xiqqoo yoo qaawwalli jiraate qaawwala san seeneetiin sirbaafi. Bahee harkas bahuu jedhu warroonni sun marti uummata Oromoo diiguuf. Yes afaan Oromoo dubbatan. Yes amantiidhaan kakatanii jedhan. Because amantii otoo beekanii amantiin gabrummaa jalatti bulaa hin jiru. Amantiin kamiyyuu amantiidhaan beeku allees beekumsa guddaa illee hin qabu. Amantiin gabrummaa jalatti bulaa jiru hin jiru. Warroonni kun ammoo maal isiniin godhani akka sammuun keenya adoonnu. Waan gabrummaa jalaa bahaa hin jedhan, waa'ee gabrummaatti hin dubbatan, waa'ee dubartii mana hidhaa keessatti gudeedamtu, uummata musliimaa ka beelaan du'u, ka qawween wallu keessatti qawween dhumaa jiru sanniin hin dubbatan. Garuu hoo adabattee akka ati adoodde dunuunfattee isaa sagaagala dalagu kana irraa hin dubbatiin siin jedhan. Irraa hin dubbatiin ija qabadhu siin jedhan. Amma bira haa dabarru siin jedhan. No, because dhukkuba kaansarii nu keessa jiru argaa bira dabraa gandummaadhaa fi yookiin amantii kiyya ta'ee fi yookiin biyya kiyyaa dhufee fi irra yookaan dabarbataa ta'e ce'uu hin dandeenyu dhiiro.
cioè un da del uga vole timu kamna because sigale sabona of case ne qabso no romo dal dal turte kale hadde lecina dal dal maka romo ti la fa romo dubatani akuma borroni ango irrajran harki gudda afan romo dubata ani romo ejeda woni inni jarrigo dan cultural genocide irat ولكن يوم ان قد ان دبي جل قبطي كانت لوجو ون درب لي سني دان ماستر بلاني ككليا في امام ستيب سني تيني لفتن انه كنا سنتين في نجل دي بس نجلان ما انا نفسي سولا بتولا ماتي وروني غارين انغور رجل رجلون تولم بكبوني جل رجلا ورم هون دبكبوني جل اگرو كيسه تجچولا با ان ان جچو كجراج كجر كجرن جچولا مالي امني رومو يغو حرارجي رادو في فينين تين جلو بالي را ولا جرادو في فينين تقدانو في متي لفسار رتي ناس تنيا لفسار را وان فرد تيف ورومو هن أجر تاني قال ورون موت ما كان كيس جدا موت ما كان كليه أم توتة باسوني وان جاري را كمان دقوني كمان نجر جرو أسيني أم توتة تكلم باسا هي التوت كمات ما من كيس تديسا تهفتي هاروتي آه بوم بين أمتك كينيا جوبا akkamitti jijjiirraa eeguu dandeenya akkamitti aasxaa oromummaa akka qabu wanta odaa qabu wanta gurraacha diimaa adii qabu tokko tokkoon haqaa keessa haqaa keessa balleessa akkamitti oromoo bakka bu'uu danda'a ani kan dubbataa jiruun fi naaftanyoota afaan oromoo dubbatte afaan oromoo baratte otoo hin ta'in oromoota warra kana jala keessa deemtaniif jechuudha akkamitti wanni kun ta'a jenosaayidii miti warroonni kana keessatti ammoo cadhistaniitiin laalaa jirtan eenyu dhufee haa dubbatu eenyu dhufeetiin siif haa loluu barbaada kalee ijoolleen qeerroon kuma shanii ol katti duutee jette maastar pilaanii kanarratti yoo yaalattan taata jijjiirraa qabsoo ka fidee jedhe har'a maastar pilaanii maqaa biraa faafatee otoo ati agartu suuta suutaan kan liqimsaa jirta. ani abbootii amantaa kana gadubbatan argaa hin jiru gaafachuu qabdan kaa maal warroonni dhibbaatamaan as keessatti na laalaa jirtan kan ka boodallee na laaluuf deemtan kan gaafachuu qabdan warroota advokasii isiniin deemna jedhu warroota isiniin lolla jedhu lolee ka fageessaa hin jirre taate gaafachuu qaban gaafa sigalee daayaasporaa gasigale diaspora kun ka godhuu qabu wata akkanu gaafatuun qaban wata akkana godhuun qaban biyya kana keessatti achuma teettanii akkana goota kijibdoota qabsoo waggaa lamaan kana irratti diaasporatu baatee jedhe diaasporatu addunyaa dhageessisee jedhe diaasporatu mallaqa isaa kenne gaafa diaasporaa irraa mallaqa fudhatan rakkoon qaban gaafa diaasporaan gaafatama rakkoo qaban suni rakkoodha. beekuma ummatuma keenya qooduu fi daayaasporaan akka sagalee hin qabne odeessan daayaasporaan maa ofiisaatti lafa ameerikaa bilisoomsuu fi maallaqa isaa ka dhiiga xururratee dalagee jedhe ka kennaa jiru ka yoo fi ammoo jiruu isaa dhiisee yookiin ammoo ijoollee manatti isaa dhiiseetiin hiriira guyyaa guyyaatti hiriira yeroo maratti bahutti kaampeena tuwiitarii irratti deemutti lafa ameerikaa bilisoomsuu fi lafa yookiin ammoo lafa jarmanii bilisoomsuu fi miti jijjiirraa oromiyaa keessatti fiduu jechuudha. qixa qaba qabsoo kanarratti infaakti yeroo namni kenna sodaadhaaf ta'e mallaqaan bitame ta'e daasporaan kun sagalee oromoo ol qabee hadha akka marii as dhufaa jiru irratti yoo marii haqaa ta'e jechuudha yoo marii kijibaa ta'e mariin kun uummata akkuma dhaaba kaawinoo maaliif komishinarii yookiin komishinii dhaabaniitiin. Sigalee komishinii rakkoo Finfinnee furuu haa dhaabanii turanii yaada dabara yennaan biyya jiru jechuudha 2018 garuu hin geenye akkasuma akka ta'u taate suni garuu hin ga'u lolallee hin dhaabu biyyallee hin tasgabbeessu qabsoon Oromoo ammoo of duuba deebi'uu hin dandeettu tokkummaan Oromoo ammoo yoomiyyuu olitti jabaattee jirti in spite of diina nu keessa jiru qabsoo Oromoon tokkummaan isa jabaattee jira ammee hin gadda suuraa tokko. ka baayibilii qabatee suuraa ka'ee jedhe Hamza Boronaa argee jedhe hedduun gammadee jedhe of course ustaazni keenya asiin dura quraana baqqalaa kennu argee jedhe hedduun gammadee jedhe jechuudha. So Oromoon kana keessatti ka laaluu qabnu abboota yeroo waan kashlabbee ta'e waan intarteemantii qofa sirimarra qabsoon sireera ta'ennee bilisummaan dhuftu tokko hin jiru yogguu waan hamaa ta'e nama kumaatamaan dhadheetiin harka dhoofnee iyyinee jenna. Nama kijiba dalagu nama because mana seeraa keessatti gaafatamuu qaba abbaa amantiillee yoo ta'e
waan sagaagalummaa yoo dalagee gaafatamu qaba. Ka gaafatullee ammoo amantaa isaa mana isaa kan inni masgiida isa laachisu sanii charchii inni isa laachisu sanii jechuudha. Maa yoo jettee miidhamiinsa dubartiitu itti miidhamee jedha. Wanne santu kaansariidha bal'ataa deema jechuudha. Mooraal kampaasii hin qabnu namni yakka akkasii dalagaa kontiinuwasli isa laachisu kontiinuwas ana asitti Oromoo gurguradheetiin asitti waa Oromoo faarsuu hin danda'u. Mooraal kampaasiin hin ayyamu. Yakka tokko irratti mana amantii keessatti illee yakka tokko dalageetii hin danda'amu danda'amu hin danda'u hin dubbanne jenna amantii san jala deemuu hin qabnu. Because namoonni akkasii farra qabsa Oromootiif wanni jarri godhaa turan wanni jarri godhaa jiran qaama warra akka Oromoo jidduu jiru irratti fayyadamaniitiin Oromoo qooduudhaa fi halkan takka dhiqata kan eegan keessaa maan dubbisan jedhan maaf sirreessan hin jedhan akka uummanni Oromoo. Masgiidaa ba'ee salaata hiriira hin baane akka uummanni Oromoo charchii fixee hiriira hin baane adoochaa kan jiru abbootii amantaati. Abbootii amantaa qabsoo Oromoo irratti dubbataa jirre kun dubbachuu qaban dirqama rabbirraallee dirqama namumaallee qaban akkuma OPD'n afaan Oromoo baratteetiin an Oromoodha jettee uummata keenya joonjessaa jirtu abbootiin amantaallee poolitikaa keessa hin seenuu jedhan. Biyya kam keessatti saba kam keessatti. Otoo uummanni isaa gabrummaan jiru otoo uummanni isaa dararaa otoo uummanni isaa beelaan jiru amantaa keenya poolitikaa keessa kan hin jira kan jiru agarra. Sirenaa Israa'el keessatti illee agarra. Biyyootan gabrummaa keessa turan uummata gurraacha as biyyaan jiru keessatti hin agarre uummata Oromoo qofa. So uummanni Oromoo yoo dhugaa walitti himuu kan dandeenye taate hanga yoomi nam tokko ka kiiloomeetira 10,000 yookiin 100,000 asirraa fagaatu. Daaspora biyya Ameerikaa kan jiru yookiin Awustiraaliyaa kan jiru jechuudha. Fakkeenyaaf Israa'el irraa fagoodha. Kan jijjiirraa kan fiduu danda'u. Oo hin dubbatiin waan kana keessa hin seenne waan akkasii qoosa dhiisii jedhe. Because qabsoo kan jiru keenyatti dhiisnee ittiin jijjiiramaa dhufuun jennee halkanii guyyaa xaaraa jirraa jechuudha. Xaariinsa kana keessatti ammoo warroonni qabsoo kana gufuu nuti ta'anii gariin ammoo warra sana harkarra qabanii jedhan. Oo dhiiroo amma bira haa dabarroo amma akkanaa goonu jedhan. Namoonni qabsoo keenya irratti hin dubbataa hin turre gaafa balaan dhakkoon dogongorri tokko Oromoo hedduutti uumamu kana keessatti ammoo naqabaa ganna dhiisa kan jedhanii uummanni keenya beektonni keenya kalaalaa jirtanii beektanii namoota akkanaarraa fagaachuu qabdan namoota akkanaa sheer gochuuf hin qabdan. Jastasiin dammoo sii galee jastasiin dhiiraaf dubbatee dubara gadi qabu hin jiraatu jechuudha. Baay'ee nullee sadiifuu hirmataa jira jechuudha. Rakkoo dubartii keessa jiru miidhamiinsa dubartii keessa jiru. Kan hin dubbanne ka taatu isii galee isii miidhamtee yookiin ammoo Oromoo manadhaa keessatti du'aa jiru hin dubbatanii ammoo dubbii ajandaa qooduudhaaf hin dhufanii si maqaa balleessuuf kan Oromoof xaaru ammoo daqiiqaa tokkotti wanna waggaa tokko ijaarame sarratti xaarree jennee ija tokko balleessuudhaan jechuudha. Kanamaa faarsuu irratti amma roadmaappii yaadatan taate roadmaappii tokko baasnee turre miidiyaa keenyaa gamtuu kabar godhee jira. Ajandaa namaarratti xiinxalu ajandaa keenya ammoo dhiyeessuu hin dandeenye Oromoo. Ajandaa naafxanyoonni keetu miidiyaa biyya isaan keessatti miidhaa naafxanyootu kontirool godha. Ajandaa jarri keetti irratti xiinxalaa oolla yeroo marra. Ajandaa baasnu kenna ka Oromoo baasu irratti dubbachuu danda'a. Kanamni roadmaappii baasee jedhummaa hin dhageeffannu gurra keenya bannee dhageeffanne jenna. Miidiyaan keenya 99 hunda kan jiru kan dirallee dhalateetiin xiinxaluuf as dhufee jira jechuudha. Gaafa Oromoon baasee jiru Oromoof ta'u jemmu miina wal jalaa dhahu wal harkisu wal koffisu kanarratti jira. Maalii fi warroonni maqaa Oromootiin dubbatan jechuudha. Anyway ajandaa keenya sadgatuu hin dandeenye propaganda namaatiin deemnaa jirra. Sa'aatiin leenarraa deemee jira. Dhiifama yeroo biraa walitti deebina hedduu galatoomaas ni jira.